lafti lafeera. Lava lafti. Saati lama. Ummata buqqisuu jenosaayidii irratti raawwachuu kanarratti horiin ora maal leedeeto. Seenaa isaa waan hunda isaatiin dhiisee yeroo itti baqate yeroo itti manca'ee jechuudha. Dhimma Oromoo ta'ee afaan Oromoo wallaaluu kiyyaan immoo baay'een gadda. Bishaan hin qabnu, mawraat hin qabnu. Ijoolleen afaan Amaaraatiin barachaa jirti. Malee Oromoo hin jiru.